Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya har'a akkana babbareedne diraamaa ajaa'ibaa isinii qabannee dhiyaannee jirra. Diraamaa keenya hanga dhumatti nu wajjin tura. Like, share, subscribe. Ay, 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 warra akkana taate yaa ah, Abriil way jiruu tane yaa way. Ay, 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 carro warraan tun akkan isaa Abriil. Saboo duratti mana lamaa sadi gooneeti nagayaan firraa jiran amma daakanii daakanii mana kiyya gadiitis caccabsanii mee akka maataa nu yaabbaleessu. Mee amma karaa kamiin qaba? Amma ol seentu beerri kunis mee akkamiin godha duuba. Awa jaarsi jaartii lamaa kun nama rakkoodha yaabbaleessu. Silaa wayyeessanii afur godhan gaariidha bar. Amma mee akkamiin godha? Amma mee akkamiin godhu itti dhiise. Amma akkaniin godhu ni jira. Akkaniin godhu tanaanis yoon obboleettii jee saniinis obboleettii jee isaanuma fidee ol seenanii bulanii yaa'anii misilaa dalagaa isaanii amma akkasuma godhee jidduu taalu malee karaa biraa dhabe haa tuuniin niin dhufette tuniis niin dhufette mi'a na isaan seenaa duraan adda qabeetiin jiraachisaa mana mana amma mana dhabee tokkicha kana malee kanaa uta firdi jiraatu jira. Akkas amma akkasiin godhaa mee qoy. Bilbila tokko laalladhaa mee hin dawwala. Gaafii mee dhufna jaanii mee yoon dawwaleeti. Akka jaan kanaan laalamee yoon ifi rabbi takka rabbi hambise yoon ifi hafte hafte hafu baatte mee ni laalamee mee akka ta'an malee nagaa rabbiin wanta nurraa godhu. Halo sabboontu. Assalaamu alaikum. Akkami nagaya? Mirqaan wallahi akkami maali jirta dhiyaattee sila akkami ni dhufta moo arraba moo hin dhuftu ati wallee? Haa dhufuu moo? Wallahi haara gaan si hafi deega dhufte. Ayyee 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 habibti tiyya ayyee. Nageetti nageetti. Moo dhufte jedhe. Mee yeroo taan sana akka uumeetti gaa. Mee taan sanaas koo ittiin daame. Yaa salaam. Yeroo tunan hin dhufeetti. Halo halo Sumayya. Assalaamu alaikum. Akkami dhufu jirtaa lubbuyyee? Si dhufee? Yalla ayyoo maa rakkoon qabdu ularra gad deebi'eetiin si eegaate. Yalla karatti ammaan dhufee si fuudha yalla nagaa naa wattu ayyee nagaatti. Dhufuttiin jira mean akkamiin godha kalaas ol naqeetuma isaan lamaanuu yoon baafadhe malee jaartii jaartii sadii takkaa maarree hawwaa takkaa mataa hawwa jedhan duraanuu gaafa takkaa waan dhabde hin qabdu jedhan gaafa lamaa hiraal manaan dhabdu sadi taanaan maarree maarree hin qabdu akkana godha akkana taate yayyaa wafriin gaafa takkaa waan dhabde hin qabdu gaafa lamaa sammuun fayyaa hin qabdu la gaafa lamaa waan dhabde hin qabdu gaafa sadii qooshaa rushii hin qabdu afur taanaan sammuu fayyaa hin qabdu jedhan shan taanaanuu takka niqaa hin qabdu jedhan ammaan tana walleen akkasii hin ta'e siis ta'e bara siis ta'e meeqeetiin ulaa tanarra gaddeemee waan jedhan san laalamee jedhanii oliin Ahoo gara keetiin huccuu tanaas irraa jijjiire. Shaafaa yeetumaan baafadha bakka biratti illee qabu hin beeku. Mee huccuu tanaan baafadha. Ajja yaa buduruu dhuftee mi maasha Allah. Awwame maalin jedha haasa'an ke falaas keeti waan hanga jirtu. Hay dhuftee way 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 maasha Allah. Shaantaa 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 fi kana olii gad oofuu dadhabne. Kottu kottu. Shaantaan si dadhabsaa shaantaa guddaa kana shaantaa guddaa kana guyyuu fuutee hin deemin jeetumaan si jira. Akkana akkana. Akkana tattaa'u jira kun nuti. Dalagaan akkami? Dalagaan bareeddu. Haa. Bareeddudha. Ayyee ayyee waan ta'e irraa baasne immoo. Haa maal tokkotti mana waliin laaqama. Awwa akkanuma cicciifna haa dalagaa jirtu guyyaa ciisaa ture. Tanuma akkana nyaata nagaa qabdi. Nagaan qaba. Maasha Allah. Barga obboleettii takkaa dhufu jira. Ayyee. Akkanuma dhuftee timee obboleettii biyya sanii wal isin barsiisa. Maal rakkoo qabaraa dhuftu? Asuma kataaribaa hin gaafatini. Ee. Kun dhuftee akkanumatti akkatti dhufteetu dhuftee kun asumaan adda walte. Aati dhagaa maal rakkoo? Mee mee bara ajaa'iba natti taate namni taariba buusee maal jeettee nama dararee dhufaa kun dalagattu dhuftee bakka itti dhufteeti. Ayyee. Asumaan adda walte makkaan tiviitiin jehuun dhabee. Rakkoon qabdu haa dhuftu. Ayyee mee mee ilaalla itti amma isin xiqqoo dhaabbee hin dawwalette. Ayyee. Mushaaraa hoo qabadde itti mee qoyin ilaalla. Itti dawwalee. Ayyee. Dalagaa mee qoyin gabbeeti ilaala. Taakanaati kaawe obboleettiin jedhaniin dhufeette mee Ayyee. Sezon ilmoon gabba'u keenya yaadanne haa mana tolchii mee egaa akka taateefu wanta goona haa itti baaltota na birraa baasee kayyee mana tottolchi likkitti Ayyee. mana tottolchi mee kayyeen gabbee ilaala akkasiin dhufu jirtu. Manni jiruun qabu. Tottolchinee xixiqqaa. Tolcheetan. Maal beenu obboleetti maafi nama kaan oddoo hin lalle. Mungkin tabiraa fidu kuteen saa. Mee numa eena haata inni fidu san. Obboleettiin jedhu dhufu jirti. Hayi taa dhufteeti kun obboleettiin jedhu dhufteeti. Haa dhuftu rakkoo. Akkasiiti mee jajjabeessiiti. Wanta kun gaa'ee. Hayi. Hayi sumay. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Nagaa. Nagaa dhufte. Fayyaa Allah. Akkamiin? Nagaa fayyaa. Nagaadha. Nagaa Allah. Fayyaa hunda. Maaltu taa'e? Hunda dhufteeti jajjabeessiga. Fayyaadha. Nagaa. Fayyaa. Nagaa. Taa'e. Taa'e hotu. Abbaa baafadhu. Ayyaa. Abbaa baafadhu. Ah. Bishaan isin abbaa baafadhu. Geelee. Kaya abbaa baafadhu. Haa sumayyaa. Oi. Kaya abbaa baafadhu. Kaya bishaan isin rica. Ayyaa. Kaya dadhabdee dhufte. Ah. Bishaan isin rica illaa. Hayyee sumayyaa. Haywaanuun inni akka karaa dhufte. Maaliif dawwaltee nuuni? Kottaa bishaan dhugi gatti gabbuu lafatti. Na sama papa. Koo bishaan dhugi kaa. Bisa sama papa. Akkam silaa dadhabbii? Dadhabbii dadhabbiin dalagaa alaalis gareetti. Hayyee taarifni kam jedha? Taariba kan bana. Taarifni karaa dhuftan baanaa bara. Karaan kun qabu. Karaa taarifaa haa. Raan karaa haa taariba nufne bar dalagaa irra hin jiru. Dhiisi shiiraanii qabaa bar bareedaadha. Kay laa amma kun hin taane kay uffata biraatiin si baasa. Dhiisi faa bareedaadha bar. Hay amma taarifa dhuftee kay uffatan si qayyara si kana. Taariba kun qabu inni. Hay taarifa dhufte naan hin jiru gurmeessan. Wayya taariba qaba. Taarifa dhufte naa obboleettii jaa taarifa dhufte jechuun jiraan beeku. Allakkee obboleettii isaa deemti bar. Hey maal haadha mana isaati. Ati haadha mana isaati? Ee. Tuba maaliif natti kajibaree gurmeessan? Kijibni kun qabu. Ati obboleettii isaa deemti. An jaartii isaati. Jaartii isaa maal obboleettii tiyya. Hay jaartii isaati an. Yoomi asii fuudhee. Yoomi asii qaata na fuudheen. Akka akka akka. Ajaa'iba qabdu moo dhuftetu manuma kiyya na dhuftaa? Eenyu? Ati. Mana keemo. Ee kayitoo mana kanaan irraa bahinni amma. Mana Amma kana hin ta'u Kay. Hey, hey, what? Hey, what? Deema achi deem deem achi. Deem. Manuma kiyya na Boo, maal taatan boo isin? Eenyu mana kiyya? Mana kiyya. Isin keeyri maali maal taatan? Ani keeyri boo isin maal taatan maaliif wal loltan isin? Laa bar kijaan kun waliin nama dhabdee ma obboleettii isheeti. Kijiba maaliif kijibni guddaan kun maal barbaachisa mee? Keeyri kun gurbaan galgaluu ganamuu asumaan hadhoo walirratti ol yaasee Ay, isin amaluma mataan isaa isaa duuba. Duuba obboleettii xiyyaa dhufe jee maaliif na sobaan? Obboleettii tiyya isin Ee jeen isin. obboleettii jala edaa gisee humna akkanuma dhalaa fi ta'inni. Haadha mana isaati isinis. Isiniin beeka ati yoo yoom si fuudhe? Anis qaata na fuudhe. Yoom hin dhageenya kaate? Tureetiin jire na fuudhe. Gattaa. Barsaanii himti garbummaan kun ajaa'iba qaba. Ayyee. Akka itti ajaa'iba qabu anaan obboleettii tiyyaa mana jira naan jeen. Obboleettii tiyyaa mana jira siin jedhe. Naan jee isiidhaan obboleettii tiyya baay'een mee ati dubbummaan tun mee maal fakkaatti mee ati mee waan mee maal si fakkaatti? Ati hoo kam siin jedhe? Akkanuma naan jee obboleettii tiyyaa dhufu jira jeeti nan gareef akkan mana tolchu jira. Ati duuba ati haadha mana isaati moo akkam? Ani haadha mana isaati. Yoom si fuudhe duuba hin dhageenye. An tureetiin jire kana fuudhe wajjin turree jirra. Kun gurbaan gaa akkana taatu ajaa'iba qaba. Maal namni Oi. Nagaa jirta maalumatti warraan tana dhiisne abriin goggogaa fiiloo nama qaatu rakkoon iiduma kana namni hoflee taphata iiduma kana irratti rakkoo wayii na qabatte bootanummaan ofiif godhee takkaan na qabate. Aboo namni duraanuu namni jaartii lamaa kun beekta rakkoodha. Jaartii lama barana fuudheetiin duraan takka harma gaggaltii mana irratti caccabsaniitiin gaafa sillee keessa hin jiru rabbi na baasee wannate amma ollaa kee kanatti hin gala amma jaartiin lachuu mana tokko na seenteeti tuunis niin galatti tuunis niin galatti karaan qabu wallaalee bire firraa hin fidee manatti ol naqee akkasiin jirtuun beeku wal fixu jiraachuun dhabanii baran firraa hin taan ol naqee hin taan dura seente ol naqee waan biraa bee wal fixu jiranii akkasittiin firraa biraa dhufe boo. Aboo haaluma jiruu kanaatitu takkarraa lamoo jaanii seenaniitiin ibidda mataan seenee ni amma akka gootan godhaamee dhaqaadha. Walitti ni galachuu diinuma walii walitti ol dhufee akka ol godhu jirtuu hin beekna. Maaf immoo isii bakka biraatti hin galchine mana kireeffattee mana kiraa Boo amatarraa eenyuun mana namaa kireessa akka silaa kireeffatee kun keessaa yaa'aa jira. Nama mana namaa kireessu dhabeetiin har'a abiriin wal seente kun okaa silaa namni mana kireessu wayii turuun dur wayii dhufti. Ana waan namni manaan kireeffatu san wayiin qaba qaamaa baanan san. Akkasii wal seente akkasii boo himeetti dhiise akkanarraan jira boo kun okaa saahiba baay'ee guyyaa akkanaa kana jala deesse. Maali gurmeessaa keenya maali dubbiin akkanaa kun egaa mee khayruma inshallah walitti isin araarsine. Mee ka egaa inshallah namuu waluma lolaa waluma tolaa. Amma wal fixutti hin jiraate jechuma dhayinee achumatti takka wal barsiiftanii Achuma dhayneetii walillee isaan barsiifneeti. Wal fixanii biitti biyya alabaati beeku. Wallee nu gurbattiisanii dhufeen saa osoo haastaa isin mee wallee gurbaasanii feetiin irraa. Seena. Waalaikum salaam. Nagaa. Fayyaadha. Jirtani. Nagaa. Aboo Nagaa. Asa Taa taa tolfadhaa. Taa teessanii. Aboon isaa tokko akkam dhufte? Aboo mee reefu maxxanaan dhufe. Maali maaltu jira boo? Aboo haa kun jaruma kanaatu dhufee haasi wal lolee yaa'uma isaaniitu kana kaasee fiigaa dhufee bira. Isaan lameenuu Isaan lamaan kanaa wal Isaan lolanii. lameenuu kaadhima isaati jechuudha. Isiin haadha mana isaatiin hin beeka. Ayyee. Isiin tunis haadha jamsi abbaa mana kiyyaatiin hin beeka haadha mana isaa akka taate. Ayyee. Isii hin beeku. Ayyee. Gurmee isaan abbaa mana kiyyaatiin naan jette isinis. Ayyee. Obboleettii tiyyaa dhufu jiraa naan jeeti. Aboo mana dubbii gabaabduu anumaaf fixa. Anumaa waliin naqeesse. Isiinis jaartii tiyya. Tunis jaartii tiyya. Duraa isii ati nu beekta. Isiin Gaafaan hin isii beekanis. tanaa dhuma tanaan fuudhe. Ayyee. Amma immoo fuudhee akka fuudhetti dhiirtii hanga faqqadeef rabbiin inni beeytaniimi. Isaan lamaan gaa har'aan tana biittee akkana taateetiin gaa manni kana malee hin jiru jee abrii waliif fidde. Amma namni jaartiin afur taatu sadi taatu abbaan bulfataa naa bulfataa kabajaan bulaa jiin kun wal baraadha. Hanganuma qabdii miti dubbiin. Hanganuma boo toltaa ayyana irraatti oolu. Rakkoon qabu maali? Atilleen kaadhimaa isaati. Atilleen akkasuma. Egaa duuba rakkoon qabu dhiirtii dura numa fuudha garuu xiqqoo bakki inni itti dogoggore isin lamaan dura walitti hin finne miti ree? Laa nuti walitti nu hin finne obboleettii tiyyaa dhufe jeeti. Walillee hin beektan. Jira. Ani waliin beeknu naaf isheen. Har'aan tana walii dhuftan. Har'aan tana walitti dhufne. Ani obboleettii isaati geetiin eegu jira. Egaa ani rakkoon qabu ammaan tana wal isin barsiifneeti. Walitti isin dhowwinaati rakkoon hin jirtu waa tokko akkasitti hin dallan hin aarinaadha. Rakkoon qabdu. Kan hin jirtu wal lolaa fi wanti asumaan jiraniin dhagayeraa isaa wal lolanis yoo ol deebi'e takkaadheetii waa godha yeetiin eega mucaan kun ol seene itti dhiiseemi amma isinis jaartii isin jaartii anis haaqa isaanii eegu naa godhu isaan lachuu ija mirgaa tafitaatiin laalu abbaan kana dide immoo ulaa isaatiin laalu tana beeka kuno. Egaa ani kan duraa dogoggortee jirta waan ta'eef ammaaf Sanbadiitii yaanis walitti isaan haaluma. tolchineeti. Akkasi. Kanaaf ammaaf isaan walitti tolchinaati. Ayyee. Mana illee kireessiteeti isaan adda adda baafteeti. Niin kireessaaf duraanuu anuu zoon akkasii yaatu jiruuti. Ayyee. Abriin amma namni qaama hin qabne qaama wanti jaan kunis beektaa tanaatitu wanta nu godhee manneenis dhabamee wanta ta'e malee niin kireessaaf jeetiin yaada qabanis Ayyee. kana booda isaan wayii akkana wal ta'anii wal nagee ta'an niin kireessaaf nagaa niin kireessaaf. Duuba waan tokko rakkoon hin jirtu akkasumas sirreessinaati. Ayyee. Isaanillee akka kalas walii tolaniiti isaanillee. An bara bakka inni itti na balleeyse osoo duraan nin qaba jee natti hime rakkoon qabdu. Fidee walitti ol nu naqee akkana nu godhuu sanatti hin tolchini malee fuudhu maaliif natti hin himin fidee walitti ol nu naqee maal biraa deema. An akkanumaan barbaadu na gallakkisu qaba. An akka kanan barbaadu na gallakkisu na gallakkisu hin barbaadu akkana. Laa laa dumaashii Lakkee. atis akkanan jiini. Lakkee an kijiba kanan fadha an dhuguma sana osoo natti hime irra hojjaadha malee kijiba natti hime an kijiba kanan barbaadu wajjin jiraadhu Amma akkana. isaas gurmee isaas akkatti Laa laa taate lakkee lakkee. Har'a mana sii kireesseetuma kophaa ta'etti atis jaartii isaati isinis jaartii isaati atis mana kophaa sii kireessee bakka inni si galfatetti galuu dirqama qaba dirqama si galchuu qaba bakka inni si galchetti galuu qabda atis jaartii isaati. Isin lamaanuu isumaaf bulcha waan ta'eef Akkanaan siin jaan. akkasittiin obsaatti isa biraa. Aboon duraanuu haalumeerootii fi abriitanaa tokko nu godhe malee ilaa irraatu takka wal hin geenye nagayanii mataa adda qabee jiraachisu jiraarraan tana abrii jabaatti tanaa waliin nu fidee akkanarraa bishaan irra kaa'e isinis galatooma allama gammanaan niin kireessaa fiti nagaan naa jiraadha obboleessan kee akkasi hoo nagaatti assalaamu alaikum. Akka ajaa'iba dalayde diraamaa akka ajaa'iba beeyte. Diraamaa bareedduu Amma diraamaa bareedaa ajaa'ibaa kana dalagnee jirra. Alhamdulillahi warri nu daawwattan hamma dhumatti galatoomaa like share subscribe godhaadha. Jenna. Akkanatti fufaa waan nu daawwattaniif galatoomaa like share subscribe comment jala nu barreessa. Taakanaati like share subscribe akka immoo ijoollee maashaallah ijoollee diraamaa ajaa'iba ajaa'ibaa dalagduudhaan beekamte boqona maashaallah akkam jettan jedhan okay dha boqona la bye diraamaan akkasit dhumatee baane.